nagaa koo nagaa hafuuraa isiniif nan dhiyeessaa. Sabi Waaqayyoo maatii kiristaanaa akkasuma saba hundumaaf abayyatu jechuudhaan guyyaa har'aa kana kan ittiin deebinee mata duree itti wal argine nama fo'annaa isaa beeku ta'uu kan jedhu yommuu ta'u, mata dureen keenya kutaa lammaffaa jalatti tuqaa kurnaffaa yommuu ta'u, guyyaa har'aa kana sagaleen irratti ilaallu seera uumamaa boqonnaa 13 hanga 9 ta'a jechaadha. Kanaaf Waaqayyo sagalee isaa akka nutti dubbatuuf Waaqayyoon kadhanna. Yaa Waaqayyo abbaa keenya guddifnee baay'ifnee si galateeffannaa. Nagaa nuu kennitee fi jireenya nuu laattee fi akkasuma mootummaa keessa nuu kenniteef sitti gammannaa. Maqaa Yesuus gooftaan galanni siif haa ta'u. Ammas dubbii kee barachuudhaaf fuula kee dura jirraa. Ayyaanni kee hafuurri kee nu haa barsiisu. Si dhaga'uuf dhageettiin keenya banamaa haa ta'u. Jalqaba hamma xumuraatti nu geggeessi. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Ameen. Itti fufuudhaan sagalee Waaqayyoo yommuu ilaallu nama fo'annaa isaa beeku ta'uu sagalee jedhu kana macaafa seera uumamaa boqonnaa 13 kaasee maqaa gooftaa isin dubbisuudhaan itti fufnee ilaalla. Abrahaam yommus Looxiin nuyi waliif obboloota. Kanaaf si'ii fi ana gidduutti warra horii kee tiksanii fi warra horii koo tiksan gidduutti qoccolloon hin ta'in kunoo lafichi guutummaatti isa si dura jira miti. Anatti gargar baafadhu. Ati gara harka bitaa yoo fudhatte ani gara harka mirgaa nan naqa. Ati gara harka mirgaa yoo fudhatte ani immoo gara harka bitaa nan naqaa jedhe. Looxii gara harka olii ilaalee dachaan Yordaanos bishaan ba'eessa akka qabu amma andaara Zo'aaritti akka lafa dhaaba Waaqayyoo akka biyya Gibxiis akka ture in arge. Kunis utuu Waaqayyoon mandaroota Sodomii fi Gomoraa hin balleessin ture. Ameen. Sagalee Waaqayyoo kana keessatti dubbiin keenya guddaan guyyaa har'aa kana mata duree kana wal qabsiifne ilaallu nama fo'annaa isaa beeku ta'uu kan jedhu adeemsa jiraachuu nama tokkoo keessatti nama ilma namaa ta'e dhalate yookaan mul'ata adeemsa jireenya isaatii qabutu keessatti fo'annaan isa tokkoffaadha jechaadha. Fo'annaan mul'ata milkeessuu keessatti mul'ata tokko milkaa'aa ta'uu kan danda'u, mul'anni nama tokko galma ga'umsa argachuu kan danda'u, bu'a qabeessa ta'uu kan danda'u fo'annaatu dursa jechuudha. Fo'annaan adeemsa mul'ataa keessatti isa jalqabaa ta'etu argama. Sabab isaa fo'annaan wantoota gurguddoo hedduu of keessatti qabata. Jireenya dhala namaa keessatti, adeemsa dhala namaa keessatti, karoora dhala namaa keessatti, misooma dhala namaa keessatti, tajaajila dhala namaa keessatti ga'umsa tokko kan mul'isu fo'annaadha inni jalqabaa jechaadha. Fo'annaan adeemsa misoomaa keessatti, tajaajila hafuuraas, tajaajila fooniis, mootummaa Waaqayyoos, mootummaa lafarraafis hojjechuu keessatti fo'annaan ka'umsa dhala namaa isa jalqabaati. Namni fo'annaan beeku yoo ta'e garatti adeemu hin beeku. Namni fo'annaan beeku yoo ta'e eenyu wajjin akka adeemu hin beeku. Namni fo'annaan beeku yoo ta'e eessaa ka'ee eessa akka dhaqu hin beeku. Namni fo'annaan beeku yoo ta'e fo'annaa addaan bahee hin qabu taanaan jireenya isaa keessatti bara kamittiyyuu milkaa'aa ta'uu hin danda'u. Jireenyi nama sanaa dadhabbii duwwaa ta'a. Milkaa'ummaa argachuu hin danda'u. Fiixaan ba'umsa argachuu hin danda'u. Yerootti fayyadamuu hin danda'u. Bu'aa dadhabbii isaa argachuu hin danda'u. Kanaaf fo'annaan jireenya dhala namaa keessatti isa duraa isa tokko isa jalqabaa ta'etu argama jechaadha. Kanaaf kutaa kana gaafa laallu Waaqayyoo nama tokko barbaada. Namni tokko immoo waamicha malee duukaa deema. Kutaa kana gaafa laallu inni tokko waamicha qaba. Inni tokko garuu waamicha hin qabu. Garuu wal duukaa deemu. Jarri kun waan wal fakkaanne lamaan tol duukaa deema. Inni tokko waamichaan deema.
inni tokko waamicha malee deema. Inni tokko of danda'ee deema, inni tokko itti maxxanee deema. Jarri kun lamaan wal rakkisu. Rakkisoodha waliif. Inni mul'ata qabus rakkataadha. Inni mul'ata hin qabnes rakkataadha. Lamaan isaaniiyyuu walii isaanii fi danqaadha jechuudha. Qooda wal furuu, qooda wal deemsisuu, hojii wal hojjechiisuu, jireenya walii isaaniitti gufuudha jarri kun lamaan. Sabab isaa lamaan isaaniiyyuu mul'ata fo'annaa hin qaban. Fo'annaan isaanii addaan hin baane. Jireenyi isaanii addaan hin baane. Inni mul'ataan adeemus sababa ofitti harkisee deemuu fi namicha sanaaf rakkataadha. Namichi mul'ata malee deemu suni, karoora malee deemu suni, fo'annaa malee deemu suni, waamicha malee deemu suni namicha sanaaf baadha. Namicha sanaaf gufuudha. Namichi sanaaf rakkina galma gamsa argachuu hin danda'u. Namni ba'aa baatu tokko ba'aa biraa gargaaruu hin danda'u. Namni ba'aa baatu tokko boqonnaa hin qabu. Namni ba'aa baatu tokko aara galfachuu hin danda'u. Gammaduu hin danda'u. Sababni isaa ba'aa baate waan ta'eef. Kanaaf inni mul'ata malee deemu kun, inni fo'annaa malee deemu kun, inni waamicha malee deemu kun jireenya nama waamicha qabu kanatti ba'aadha. Kutaa kana gaafa laallu Abrahaamii fi Looxi firoota waliiti. Ilmaan wasiillaniiti. Garuu sababa waamichaan adda adda ta'anii argamu. Firummaan isaanii foonii iddoo kanatti hojjechuu hin danda'u. Jireenya fo'annaa keessatti innaa laallee firoomni dhiigaa hojjechuu hin danda'u. Jireenyi fo'annaa dhuunfaa mataa isaatii kan danda'e, ofiisaa kan danda'e nama tokkoof hojjeta. Malee lammiidhaan hin hojjetu. Sanyiif qomoo lakkaa'uudhaan hin hojjetu. Fo'annaan nama dhuunfaadhaaf hojjeta. Fo'annaan kaayyoo nama tokkoo galmaan gamsa kan mirkaneessu tokko keessaa isa tokkoffaadha. Kanaaf gareedhaan hojjetu miti fo'annaa keessatti. Fo'annaan dhuunfaadhaan hojjeta. Fo'annaan jireenya dhuunfaa namaa keessatti bu'aa guddaa kennuu danda'a. Garuu miseensummaadhaan yookaan zariidhaaf qomoodhaan wal duukaa hojjechuun hin danda'amu. Sabab isaa Waaqayyo nama tokko gaafa waamu mul'ata of danda'a, ergaa of danda'a, waamicha of danda'a keessa kaa'etu uuma sababateef yookaan waama sababateef barbaada sababateef Waaqayyo nama sana ofuma isaa danda'e akka inni deemu bu'aa akka inni buusu irraa barbaada sababateef jechuudha. Kanaaf kutaa kana gaafa laallu Abrahaamiif Looxi walii isaaniif ba'aa ta'anii argamaniiru. Looxi Abrahaamitti ba'aa ta'ee argameera. Namichi waamichaan beekuni Waaqayyo wajjin wal arguu hin dandeenye. Waaqayyo wajjin haasa'uu hin dandeenye. Waaqayyo wajjin marii mari'achuu hin dandeenye. Sabab isaa Looxitu bukkee jira sababateef. Sabab isaa tiksoota Abrahaamii fi tiksoota Looxitu waliin jira sababateef. Wal coqqulu sababateef. Coqqolloo jira sababateef. Loliinsa jira sababateef. Dhiibbaa jira sababateef. Mana Abrahaam keessa warra rukuttaa jira. Kana duwwaa miti, Looxi duwwaa miti. Inni kan biraanis jira. Kan itti dhufeetti gale. Hojjetaan Abrahaamis jira. Namichi Damasqoo sunis jira. Inni dhaala dhaaluuf taa'u. Inni kan kooti. Namichi kun dhabaadha. Anatu dhaala jedhee kan eeggatu. Suuqa kan taa'u. Iddoo malee kan taa'u. Waamicha kan hin qabne. Garuu Abrahaamin kan dhufe. Isaan duwwaa miti. Namni hedduutu jira mana Abrahaam keessa. Sagalee kan dhageessan. Akka Abrahaam Waaqayyoon hin dhageenyeef gurra Abrahaam kan duuchan. Dhageetti Abrahaam irraa kan huursan. Huursaa hedduutu mana Abrahaam keessaa dhaga'ama. Kanaaf Waaqayyo wajjin walitti bahee waliin haasa'uu hin dandeenye Abrahaam. Kanaaf Waaqayyo gaafa Abrahaamiif Looxiin gargar baasu barbaadu tiksoota lamaan isaanii walitti buuse. Tiksoonni Abrahaamii fi tiksoonni Looxii walitti bu'iinsa uuman, coqqolloo uuman, walloliinsa uuman. Waaqayyo gaafa rakkina uumu, gaafa Abrahaamin addaan baafachuu barbaadu, nama barbaade kana, nama jireenyaaf barbaade, nama sanyii isaa barbaade kana addaan baasee wajjin haasa'uu gaafa barbaadu isa gurra isaa irraa ursu, isa mana isaa keessaa ursu, isa ganamaaf galgala isaa Waaqayyo wajjin addaa isa godhe addaan baasuuf jecha Waaqayyo tiksoota lamaan gidduutti dubbii kaase jechuudha. Kanaaf utuu gara dubbii biraatti hin darbin fuulduraa har'a ergaan sagalee kanaan dabarsu barbaadu. Har'a jireenya keenya keessatti namni hundumtuu kakuu qabna. Dachee kana keessatti namni kakuu malee dhalate hin jiru. Garuu waan tokko jira. Gufuu milkaa'umsaa kan ta'e waamicha malee kan deemu mana keenya keessa, jireenya keenya keessa, garee keenya keessa, bultoo keenya keessa wanti meeqa jiraachuu danda'a. Isa kana ilaaluun barbaachisaadha. Fo'annaa keenya kan haguugu akkuma fo'annaan tolle. Dhaabbanneen ilaalle yoo ta'e fo'annaa keenya. Kun fira kooti na gargaara jennee kaawwanna yoo ta'e, na da'a jennee kaawwanna yoo ta'e, humna naataa jennee kaawwanna yoo ta'e, mana keenya keessatti kan mararfanne yoo qabaanne fo'annaa nu balleessa. Fo'annaa addaan bahee nuu kennuu hin danda'u. Inni kun gufuudha. Waaqayyoo fi nu gidduutti gufuu ta'ee ta'a jechuudha. Kanaaf irraa fo'annaa keenya ilaaluun barbaachisaadha. Wanti hin fo'anne maal? Abrahaam Waaqayyoon fo'atee ba'e garuu Abrahaam fudhatee ba'e. Waaqayyo nama datee ba'e garuu
namichi Damasqoo sana Alaazaarin fudhatee ba'e. Kanneen kana fakkaatan danuu qaba mana isaa keessaa Abrahaam fudhatee kan ba'e jecha. Garuu Waaqayyo Abrahaamin barbaade. Biyya kee keessaa lammii kee keessaa maatii mana abbaa kee keessaa addaan ba'i gara biyya isa garsuudha gaafattiin jedhe Waaqayyo Abrahaamin barbaade. Waaqayyo Abrahaam garuu maatii hedduu guurratee ba'e. Sun immoo Abrahaamiif gufuu ta'e argame. Waa hedduu jira wanti Abrahaamitti gufuu ta'e. Waa hedduu jira jireenya Abrahaam kan qabe. Jireenya Abrahaamitti gufuu kan ta'e waa hedduu jira. Itti fuunee gara fuulaatti ilaaluu dandeenya. Haa ta'u malee kutaa kana gaafa ilaallu tiksoota Abrahaamii fi tiksoota Lootii gidduutti gaafa dubbiin ka'u furmaatatu barbaadame. Furmaanni barbaadamu maal jennaan addaan ba'uudha. Fu'annaa dhaga. Addaan ba'uu kan dursu fu'annaa kan dursu addaan ba'uudha. Addaan ba'uun yommuu dursu wantoota namarraa addaan ba'uu qaban ofii keenyarraa namoota ilma namarraa ilmi namaa tokko ofii isaarraa namummaa isaarraa naannoo isaarraa wantoonni addaan ba'uu qaban gaafa irratti dammaquudha. Fu'annaan kan dhufu. Fu'annaan addaan ba'uun dursu. Addaan ba'uutu dursa jechaadha. Isa kanaa booda furmaanni dhufuu kan jalqabu lolli kun gaafa jara kan lamaan gidduutti ka'u Abrahaamiif Looxi marii jalqaban. Abrahaam akka jedheen yaa obboleessa biyyoonni kun hundumtuu si fuuldura jiru gara barbaadde filadhuutti hin jedheen. Sababi yeroo keenya eeggachuuf jecha dubbii kana gadi fageenyaan keessa gadi ganyee dubbisaa adeemu yoo baannellee Abrahaam biyyoonni gara bitaas gara mirgaas si fuuldura jiru. Ati kan barbaadde fuudhadhu jedhee carraa kenneef jechuudha. Sababi isaa namni kaayyoof adeemu namni mul'ata qabu baay'ee rakkatu. Iddoon isa rakkisu hin jarjaru dura bu'ee hin fiigu fudhachuuf hin ariifatu hinaaffaan hin rakkisu hin dadhabu. Sababi isaa fuudhodhaan maaliif jennaan kan Waaqayyo nama waa'eef kaa'e eenyuu fudhachuu waan hin dandeenyeef. Namni mul'ata namni kaayyoo namni fu'annaa isaa beeku lafa bulu hin dhabu lafa irratti hojjetu hin dhabu. Har'a jireenya keenya keessatti wanti nu rakkisu maayin? Har'a mul'ata keenya keessatti da'oo kan nutti hime maayin? Fu'annaa kan nu dhowwe maayin? Kan nu haguuge maayin? Kan nu qabee taa'e maayin? Nuuf Waaqayyo gidduu dhaabbatee kan ursu maayin? Sagalee kan dhageessu maayin? Ergama isaa kan dabarfatu maayin? Jireenya keenya kan haguuge maaliin? Dhaabbannee ilaaluun barbaachisaadha. Ofirraa addaan baasuudha. Kan wal lolu maayin? Mana keenya keessa, jireenya keenya keessa, dhuunfaadhaan, hawaasummaadhaan, maatiidhaan, karaa adda addaatiin wanti wal lolu maaltu jira jireenya keenya keessatti? Waamamnee nuti baane kan nu duukaa ba'e. Firooma fakkeesse kan nu duukaa ba'e. Sanyii fakkaate kan nu duukaa ba'e. Qoma fakkaate kan nu duukaa ba'e. Waan nu fayyadu fakkaate kan nu duukaa ba'e. Maaltu jira jireenya keenya keessatti? Ilaaluun barbaachisaadha. Utuu isaan mana keenya keessaa wacanii, utuu isaan wal lolanii Waaqayyo wajjin wal arguu hin dandeenyu sababa ta'eef. Isaaniin of dursinee karaa qabachiisuun barbaachisaadha. Wantoonni waamichaaf hin deemne Waaqayyo kan isaan hin barbaanne jireenya mana keenyaa keessaa iddoo gadhiisuutu irra jira. Bultoo keenya keessaa iddoo gadhiisuutu irra jira. Misooma keenya keessaa iddoo gadhiisuutu irra jira. Mul'ata jireenya keenya keessaa iddoo gadhiisuutu irra jira. Wal duukaa fuunee deemuu waan hin dandeenye. Wal duukaa fuunee deemnee Waaqa wajjin haasa'uu waan hin dandeenye. Gurratti Waaqayyoon dhageenyu waan hin qabneef. Gurra lamaan Waaqayyoon dhaggeeffachuu waan hin dandeenyeef. Isaan dhaggeeffachaa Waaqayyoon dhaggeeffachuu waan hin dandeenyeef. Gungumni mana keenya keessa jiru. Waraansa mana keenya keessa jiru. Wal'aansoo mana keenya keessa jiru. Bara keenya keessa jiru ilaaluun barbaachisaadha. Kan nu duukaa ba'an waan nu deeggaran fakkaatanii kan nu duukaa ba'anii garuu nuuf Waaqayyo gidduu kan ta'anii danqalaa ta'anii kan ta'an kakuu keenya danqanii kan ta'an bara kakuu keenya raawwatamuu isaa kan dheeressan nuti Waaqayyo wajjin akka waliin argine kan nu godhan. Abrahaam akka jedheen fuudhadhu jedheen galgala kana sagalee kanaan sagalee nan dabarsu maal inni fuudhadhu jechuun barbaachisaadha. Wanti nuti dubbachuu qabnu wanti akka nu addaan ba'u itti himuu qabnu karaa qabachuun irra kan jiru. Garuu callumadee karaa keenya danqee kan ta'u karaa isaa kan hin beekne waamicha kan hin qabne garuu nu duukaa kan deemu anis waamicha hin qaba jedhee kan deemu nu dhaaluu kan hawwu ana dhaala mana kanan dhaala jedhee kan ta'u garuu kan isaaf hin malle kara deemaan nutti galee taa'u mana keenyatti galee kan taa'u waamicha keenyatti galee kan taa'u kakuu keenyatti wajjin kan taa'u garuu kan isaaf hin malle ilaaluun barbaachisaadha. Mul'ata keenya keessatti tajaajila keenya keessatti ilaaluun barbaachisaadha. Waamicha keenya keessatti ilaaluun barbaachisaadha. Maaliif jennaan isaan kun dhukkuba qoricha hin qabnedha. Ofirratti yoo dammaquu baan ilaaluu yoo baan hubachuu yoo baan irratti dammaquu yoo baan isaan kun nu owwaalu nu balleessu nu fakkaatanii nu balleessu jireenya keenya fakkaatanii nu balleessu dhiiga keenya fakkaatanii nu balleessu kan nu gargaaran fakkaatanii nu balleessu mana keenya balleessu galgala keenya balleessu galma geensa nu dhowwu fu'annoo nu dhowwu. Kanaaf Abrahaam isa kana ilaale fu'adhu gara barbaadde Abrahaam
fuwadhu de gaafa isaaf kennu looxi gara kana gaafa laalu sagalee waaqoo kana gatti kan ilaallu kutaan kun akkana jedhaan kunoo lafichi guutummaatti isaa siruudha jira guutummaan isaa siruudha jira mitire anatti gargar baafadhu jedhe ati gara harkaa bitaa yoo fudhatte ani gara harka mirgaa nan dhaqa ati gara harka mirgaa yoo fudhatte ani immoo gara harka bitaa nan dhaqa jedhe looxis gara harka olii ilaale dachaan Yordaanos bishaan baay'ee akka qabu amma mandara Zo'aaritti akka lafa dhaaba Waaqayyoo akka biyya Gibxis akka ture in arge kunis utuu Waaqayyoo mandaroota Sodoomiif Gomoraa hin balleessin ture jedha. Kanaaf kutaa kana keessatti gaafa laallu wantoota nu wajjin adeemuu hin qabneef dursinee karaa kennuun barbaachisaadha. Mul'anni Waaqayyoon wajjin milkaa'uu kan danda'u, mul'ata Waaqa wagatti milkaa'uu kan dandeenyu, maashii mootummaa wagatti galma gahinsa argachuu kan dandeenyu, wantoota nu wajjin adeemuun hin malle tokko addaan ba'uudha. Nurraa ofirraa addaan baasuudha. Addaan baasuu jechuun immoo karaa kennuufidha. Warra karaa barbaadeef karaatti agarsiisu, warra teessoo barbaadan teessootti agarsiisu, warra muudama barbaadan muudamatti agarsiisu, waan isaan hawwan, waan isaan fedhan, iji isaanii wanta laalu, waan iji isaanii simatu, waan iji isaanii irra buufatu itti agarsiisuun barbaachisaadha. Gaafa laalu waan isa gammachiisu arge Yordaanos irratti lafi sun lafa michuu ta'uu isaa arge, lafi sun lafa Edeniin fakkaatu ta'uu isaa arge, Sodoomiif Gomoraa fo'ate, yeroon ishee yeroo gaariidha, adeemsi ishee gaariidha, misoomni ishee gaariidha. Gaafa laalu in fo'ate Looti. Garuu waan tokko jira, yeroo sana dhaabbatee arge malee garasii ishee waan mul'ata qabu hin qabu, fo'annaa irraa hin qabu, waan argeef itti gammade. Waan tokko beekuun gaariidha, mul'ata arguun keenya baheessa. Garuu egereen mul'ata keenya maal fakkaata? Mul'ata arguun keenya gaariidha, abjuu qabaachuun keenya gaariidha, kakuu qabaachuun keenya gaariidha. Fo'annoon keenya maal fakkaata? Garuu egereen isaa maal fakkaata? Wanti fo'anne arra kaanee nutti fakkaachuu danda'a, arra gammaduu dandeenya, arra milkaa'uu dandeenya, hojjechuudhaan misoomsuudhaan karatti adda addaatiin kan milkoofnu nutti fakkaatee gammaduu dandeenya. Iji keenya gaafa banamee ilaalu waan gaarii arguu danda'a. Garuu garasiinsa maal fakkaata? Inni jedhu murteessaadha. Addaan ba'uunii fi fo'annoon tokko miti. Namichi kun addaanis hin baafanne, inni isa namarraa addaan ba'edha. Inni isa namarraa namni ofirraa isa addaan isa baasedha. Garuu waan tokko jira, isa namatti hirkatee deemu ta'e utuu jiru, waamicha malee kan deemu fakkaatee utuu jiru, garuu dursee waan gaarii kan argeessa. Wanta addana keetti ilaaluu qabdu tokko jira. Namoonni kun lamaanii Abiraam waamichaan deema, Loox waamicha malee deema. Garuu dursee kan milkaa'e Looxiidha. Sababi isaa isuma fo'atu, isuma argu, waan gaarii argee jisa, dirree misoomaa argee jisa, dirree miidhagaa argee jisa, dachee bishaanii argee jisa, dachee boqonnaa argee jisa. Kutaa kana keessatti wanti nuni irratti hubachuu qabnu waan tokko jira. Gammaduu dandeenya yeroodhaaf wanti nu gammachuutti dhufuu danda'a. Tasuma iji keenya banamu, tasuma sagalee dhageenyu ganama kaanii milkaa'uu dandeenya. Garuu galgalli keenya maal fakkaatanii ilaaluun barbaachisaadha. Dursinee milkaa'uu dandeenya. Hiriyoota keenya keessaa tokkoffaa ta'uu dandeenya. Simatama guddaa argachuu dandeenya. Dirree guddaa argachuu dandeenya. Dirree bal'aa argachuu dandeenya. Beekamtii argachuu dandeenya. Akka addunyaatti beekamtii guddaa argachuu dandeenya. Garuu waan tokko jira. Galgalli keenya maal fakkaata? Galgalli ga'umsa keenya maal fakkaata? Wanti nuyatti ga'umsa argannisu, wanti nuyatti milkoomnu suni, milkaa'ummaan ishee hammam deemti? Hammam umurii dheeraa qabdi? Ilaaluun barbaachisaadha. Lammaffaa irratti ilaallu namichi mul'ata qabu garuu lafa duwwaa fo'ate. Lafti Abiraam fo'ate lafa duwwaa yeroo sana keessatti. Lafa onaadha. Garuu erga Abiraam laficha fo'atee booda lafti duwwaan suni Kana'aanin ta'e. Iddoo aannaniif damma yaasuu argame dhaloota Israa'eliif. Sanyii ijoollee Israa'eliif. Sanyii isaatiif. Bu'a qabeessa ta'e argame. Yeroon sun Abiraamiif yeroo rakkoo. Abiraam duwwaa miti sanyii isaatiif yeroo rakkoo. Isatti dhufanii kan jiran kan akka Isiyaaq kan akka Yaaqoobiif yeroo rakkoo ture. Yeroo itti gaddaa ture. Yeroo wal'aansoo tureera. Garuu galgalli isaanii sanyiin isaanii lafatti lafa qabatan. Sanyiin isaanii lafarra jiraatan. Sanyiidhaan keessatti Waaqayyoo isaanii kan waaqessan. Biyya ulfina Waaqayyoo mul'istu. Biyya Abiraam sanyii isaa dabarsee dhaalchisu. Daangaa kennuuf. Daangessee lafa dirree qabachu. Sanyiin isaa guutummaatti keessatti argaman ta'etu argame. Dudduubeen Looxi garuu badiisa ta'e argame. Sanyii fu'annaan Looxi garuu dhumi Looxi garuu biyyi sunis dirreen sunis
lafa badii ta'etu argame. Lafa waaqayyotti gaddu taateetu argamte. Kanaaf kutaa kana keessatti galgala kana barnoota kanaan kan ilaallu jireenya keenya ajjii wantoota hin deemne ofirraa addaan baasu. Isaan maal fa'a isaan? Isa jedhu mata duree godhanii jalatti ilaaluu dandeenya. Inni kan biraan ofii keenyaaf fo'annaa beekuu. Fo'annoon sun maaliin? Akkaataa kamitti fo'annoo keenya beekna? Fo'annoon keenya akkamittiin galgalli isaa toluu danda'a? Fo'annoo galgalli isaa tolu akkamitti qabaachuu dandeenya? Inni kun gadi qabnee ilaaluu nu gaafata. Inni kun ariitiin barbaachisu. Inni kun hubannaa nu gaafata. Sagalee waaqayyoo of keessatti qabachuu, dubbii waaqayyootiin jireenya keenya ijaaruu, sagalee waaqayyootiin of madaaluun barbaachisaa ta'e argama. Boojuu kan barbaannoo ta'e, waan irra miidhagoo kan barbaannoo ta'e, waan irra lalisu kan barbaannoo ta'e, dachee bishaan oftuu kan barbaannoo ta'e, dachee qilleensa gaarii kan barbaannoo ta'e, qilleensa mijataa kan barbaannoo ta'e, galgalli ishee maal fakkaatti kan jedhu dursinee gara ishee ilaaluun barbaachisaadha. Namni kaayyoo qabu, namni kakuu qabu, namni waamicha qabu ofirraa addaan baasuu kan isaaf hin malle, kan isaa wajjin deemuu hin qabne beekuu, geggeessuu qaba ofirraati. Inni kan biraan ofiisaa immoo fo'annoo adda ta'e qabaachuu ture jechaadha. Galgala kana wanti nama fo'annaa isaa beeku ta'uu kan jedhu mata duree kana ilaalleera jechaadha. Waaqayyo sagalee isaa nuuf haa eebbisu. Dubbii isaa isa dhageenya kanatti cimsinee itti jiraachuu akka dandeenyu, mootummaa isaa keessatti immoo warra mudaa fi leeyyoof sodaa malee fuula waaqayyoo dhaabbatan ta'uu akka dandeenyu waaqayyo ayyaana nuuf haa baay'isu. Yeroo itti aanutti mata dureen keenya tuqaa sadaffaa jalatti nama wanta isaa wajjin hin deemne ofitti addaan baasu ta'uu kan jedhu sagalee waaqayyoo kan itti fufne ilaallu ta'a. Akkasuma macaafa seera uumamaa boqonnaa 13 lakkoofsa 14 hanga 18tti yeroo itti aanutti itti fufnee ilaalla. Waaqayyoo ayyaana isaa nuuf haa baay'isu hin kadhanna. Guddaa si galateeffanna qulqulluu hoolicha waaqayyo. Sagalee nu ergiteef dubbii gurguddaa ittiin gara keenya dhufte hundumaaf maqaa kee jajannaa, maqaa kee eebbifna, maqaa Yesuus gooftaan galanni siif haa ta'u. Dubbii dhageenyaan jireenya keenya ilaallachuu fi karaa keenya qulqulleeffachuu akka dandeenyu waan nu wajjin deemuuf nu wajjin deemuun hin qabne akkasuma nurra addaan ba'uu kan qabu bara keenya keessatti addaan baasuudhaan, hubachuudhaan, qalbeeffachuudhaan si wajjin tokkummaa keenya cimsachuu akka dandeenyu fo'annoo keenya beekuudhaan lafati nu barbaaddeef waamichatti nu barbaadde keetti warra ija gaarii godhatan warra dachaa milkaa'an ta'uu akka dandeenyu mootummaa kee keessatti warra mudaaf sodaaf yalloo malee fuula keetti argaman ta'uu akka dandeenyu mootummaa keessa bara baraa keessatti warra gaa'umsa qaban ta'uu akka dandeenyu warra jajataman akkasuma immoo gonfoo bara baraa ulfinaas bira warra fudhatan ta'uu akka dandeenyu maqaa Yesuus Kiristoosiin ayyaanni kennuuf haa baay'atu. Galanni guddaan maqaa keetiif haa ta'u. Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Galgala gaarii isiniif haa ta'u.